Egaa guyyootaan arfan darban sharafni maallaqaa hedduu gadi bu'ee kan ture guyyaa har'aa biyyoonni hundinuu dabalee jira. Meeqa dabalee kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Suudiin kiroonii Awustiraaliyaa doolaara Indiyaa ruupii Kaanaadaa doolaara Chaayinaa heewaan Awustiraaliyaa doolaara Yuuroo paawundi sterlii Ameerikaa doolaara Kuweet diinaara Saawudii riyaal Dubaay diraam Kaatar riyaal Israa'el sheqel Omaan riyaal Bahareen diinaar Joordaan diinaar Swiss franki kanneen kana fakkaatan meeqaan akka oolan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Nagaa Waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan chaanaaliin kun kan keessanii odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu sabiskiraayib gochuudhaan maatiin haftaatanii laayikii gochuudhaan koomentiidhaan jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa guyyaan har'aa Apriilii 24 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootaattina. Gamanumaan gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru tokkoffaa irratti kan argannu Suudiinidha. Suudiin kirooniin tokko 20 tuqaa saantiba 39 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Suudii kiroonii tokko 17 tuqaa saantiba 05 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Suudiin kiroonii tokko 16 tuqaa saantiba 21 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaa doolaarri tokko 134 tuqaa saantiba 80 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 110 tuqaa saantiba 28 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 05 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruupiin tokko 2 tuqaa saantiba 00tiin sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Indihaa ruupii tokko 2 tuqaa saantiba 02 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Indihaa ruupii tokko tuqaa saantiba 62 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 138 tuqaa saantiba 07 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111 tuqaa saantiba 53 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 109 tuqaa saantiba 67 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa heewaan tokko 27 tuqaa saantiba 66 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Chaayinaa heewaan tokko 23 tuqaa saantiba 42 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Chaayinaa heewaan tokko 21 tuqaa saantiba 99 sharafaa oolee jira. Itti aanu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko karaa Oromiyaa baankii 197 tuqaa saantiba 88 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Yuuroodha. Yuuroon tokko 220 tuqaa saantiba 96 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii Yuuroo tokko 182 tuqaa saantiba 87 sharafa oolee jira. Oromiyaa baankii Yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 69 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Yuuroo tokko 178 tuqaa saantiba 87 sharafa oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterliidha. Paawundi sterliin tokko 254 tuqaa saantiba 90 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin paawundi sterlii tokko 208 tuqaa saantiba 69 sharafaa oolee jira. Awaash baankiin paawundi sterlii tokko 208 tuqaa saantiba 03 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sterlii tokko 202 tuqaa saantiba 30 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 189 tuqaa saantiba 06 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha.
baankii Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 154 tuqaa saantiba 12 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 154 tuqaa saantiba 05 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 16 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 614 tuqaa saantiba 83 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 490 tuqaa saantiba 37 sharafamaa oolee jira. Tianu Qatarida Qatar riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 20 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni tianu Saudiidha. Saudi riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 14 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saudi riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 13 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saudi riyaala tokko 41 tuqaa saantiba 20 torban sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saudi riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 84 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay raamni tokko 51 tuqaa saantiba 48 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay raamii tokko 44 tuqaa saantiba 07 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay raamii tokko 42 tuqaa saantiba 14 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay raamii tokko 41 tuqaa saantiba 71 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el shekel tokko 63 tuqaa saantiba 17 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 491 tuqaa saantiba 63 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 500 tuqaa saantiba 21 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 266 tuqaa saantiba 71 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Qaataridha. Qaatar riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 20 sharafamaa oolee jira. Karaa gabaa gurraacha effannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggachuun dagatinaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Obboloonni chaanalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan irra deebi'ee guddaa galatoomaan isiniin jedha. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraa yookiin viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.